Wallaahi subhaan jira beeka jetti ammas. Gowwaa gamoon argisiisin ati yaareen bahu. Obboleettii tootaniin qabaachuudhaaf gammaduu, ati waan guumtu sittiin sabbare awwaa hedduu qaalii tooyaa qulqulluu. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota kiyya, baga jiraattan jecha, baga walumaan jiraannee, iidarrallee haftanii baga yoo nageettan isiniin jedha jedhaa ka. Akkana isiniin jedha jedhaa ka. Har'a waan takka dalaguu eda. Bismillah. Wallaahi waan kana sodaatallee gammadallee dalagaa jira. Haadha Bilaal hin beeytanii hordoftoota tiyya. Taanii callee meeshaa aadaa irraa bitu san jechuudha. Amma isaan jechuudha. Uumaa isaaniitii manaa na waamanii, koottuu du'a wayii dhayidhaa naan jedhanii, wajji dhayinee hin gala naan jedhan. Qabeetiniin as fide, bunni lafa jira. Shirooma lafa jirtu nyaattan jedhee, amma immoo isaanuma irratti biraankii dalaguu eda. Hin sodaadhe malee ila giraan akka tokko wallahi akka tokko tokko na godhata jechuudha. Mee hordoftoota kiyya, keessummaa Rasuulli Rabbillee sallallahu alaihi wasallam, man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyukrim dayfahu. Amma isaan keessummaa tiyya. Namni garuu hin kabajaa bara, hin kabaja. Ani hin kabajaa bara, obboleeyyan kee wallahi isaan hin kabajallee hin jaalladhaan illee. Walaakinnahu amma biraankii kana irratti dalaguu qaba. Maa inni bunuma isaan goraa jedheen kana biratti dhuguu dayee rahmaanii kiyyaan tayamoon ta'u waallee birumatti nyaachuu hin tayamoon ta'u, mee sila akkamiin na himtarre, walumaa galatti hin aarinallee, haati bilaaltuun hagam bakka jechuun bakkee naa qaban, namni osoo isaan bunaaf natti hin goran, nyaata dhugaatiif natti hin goranii, rabbi isaan haa kabaju, nama bal'ina rakkina keessatti illee natti dhufuu dhallee natti dhufee dhallee jechuudha. Amma kaameraa kiyya dhoyfadhee osseenaa jedhan, yeroo isaan sodaadha, wallaahi sodaadha. Takkiin yeroo jalqabaatiif nama ollaati irratti hin dalayne, abboo biraankii hiriyaa tiyya irratti hin dalayne. Amma isaan nama kabajallee naafillee qabu, isaanillee nama kabajaati, kabajatu malaan jechuudha. Garuu irratti dalagooda gara cabxinaa yaatu viidiyoo like share godha. Naguma faadha biliya. Wallah nagaa jirra. Mucaa sufraa as fidi. Ijoolleen irratti. Ijoolleen irra haa. Sufraa fidi. Hin deemtimi bareen fiigee aduu ammaatti gattaa, bismillah. Wayyama qabda nuti. Alhamdulillah. Mucaa maal? Harkaan dhiqii maasi dafi ka dafa waan nyaataa, ijoolleen maal taate? Dhiqadhaa beektaa yoon dubbattan isin. Sa'aatii hin taa'u. Akkanaan isin godhu ebar. Hin deemtan, hin turtanii godhan turtani. Silaa sa'aatiin kamisaan hari irraa kaan geenye. Maasha Allah, akkam mi'aaya bunni. Hin dabbaramin haa taadha. Hara rakkoo qabu man dabbarame sila maal sa'aatiin maal dabbaramna? Maal taate? Maal taate? Maal taate? Karaa dhufta? Ana biliyyoo wallaahi biraa keessan irratti dalagadheen dadhabe. Dhuguma. Hordoftoota kiyya akka an dadhabe garan na dadhabe dhugaa rabbi. Maal taate jedhaa bara sila karaa dhufte jedhaa yaa. Bar biraan keessaa nyaadhee dhugeetuma fixuu eda. Wallah dhugeetuma fixuu eda. An waan mataate wallaalee baruu silaana. Karaa dhufte malee ani jedhaa. Lakki dura hordoftootatti dura hime jedhaa ka. Wallahi garuu hin dadhabe. Hin xumurre kunama biraan keessa. An cinqee an na cinqee. Sila karaa dhufte malee maal taate silama jedhaa jira. Jettu jarjare. Hordoftoota kiyya akka isin kana narraa dhayne hin beekan. Amma isin sodaadhe amma mararra midhaan illee gannaa taruu dide dura dhugaa rabbi wallahi gannaa taruu dide. Gannaa taruu dide amma saree tiyya dhiifama ka. Wallahi dhiifama. Irraa hafan laakki ani silaan kaasii lafa karaa dhufte lafa. Saree tiyya dhiifama. Alhamdulillah. Dura waa baay'ee si godhudha. Dura waa baay'ee bakka haga isin sila micattiif amma nyaadha. Maaluma taate jettanitti nyaadhee fixee buna illee dhugeetuma fixee. Hin dadhabe. An haga sila irraan sila hin bee sila ugurii dhufte hin beelofte guyyallee isaan nyaanne bakka an inni bakka asii dhufte maal taate malee an waan mataate wallaahi. Kaameraa achi kaa'ee Nyaata jedha. irraa gammaan kaan. Ati irraa akkana na galee taate. Lakki amma dala inni bar kun dalagaan jedhamu amma wajjumaan achi mul'achuu yoo taate malee dura machalima godhee fixee haga isin bismillaahi maal Anu taate. sitti hin dhiisu maal taate meedha si hojii nyaadha malee. Sila an sila kana sila shirootti sooqitti baay'ate sila laalaa jirta jedha malee. Ana akka silaa naan galee sila buna kanatu jalaa waa ta'e sila immoo shirootti sooqitti baay'ate waa laalaa jira malee naan galee immoo. Ade ka. Murma si qusee bara. Naa dhiiftanii Allahu akbar. Laki durumaayyuu masra taate. Ah, intaate. Amma nyaata. Amma lakki. Egaa hordoftoota kiyya ani nyaata Bilaaliifis hin qopheessine akkuma dura isiniin jedhe haati Bilaal nama kabajullee nama naafillee nama kabaja walla isin hundaafuu nama kabajaati jechuudha. Kanaafi an amma isaaniin taphadhe isaan immoo rifat anaa deemuu dide bakka hin dalaga jedhe waan baay'ee hin dalaga jedhe yeroo baay'ee naan ta'u wanni sun jechuudha. An amma silaa biraankima guddaa kana isinirra dalagee nyaatas machal godhee fixe bunni baay'ee mi'aayaa isiniin jedha. Akka hin jirre akka hin jirre kana mi'aaya jecha fixuudha jechuudha. Nama garaa laafuu hamtuu dalaguu hin danda'u. Hin dandeenye midhaan ma kan nyaataa dide warabbi. Keessayyuu namni sodaa rabbii qabu wanta akkana hin dandeenye dalaguu jiru bara aslan alhamdulillah. Egaa obboleeyyan kiyyaan bilbilame irratti cufe namni kunis nama kabajaati. Saamaan dhiifama jedhuu qabnaa sila. Innaa akkas isiniin jedha amma haadha Bilaal ija uummataa duratti dhiifama naa godha osoo uummanni isin argu midhaan kanas nyaadha buna kanas dhuga yoo baajallan kan nan baaf. Dhiifamni tama duraa sanii ta lammataa ammallee tama taate anaaf isin duraa yoo irratti hin daleenya kun osoo immoo jajjabaayyoo akkan odoo ati nyaattee fixxee odoo waan feetee ka gootu taate akkan wal hin lolle nuu hin beekna. Nuu rabbillee keessan. Rabbillee ni beeka. Ee wallahi. Kanaafuyyuu dhiifamni tama duraa sanii osoo isaan illee ni beekan amma inni tuni akka wanni hin taane akka zanni hin taane jechuudha. Namni garaa laafu waan akkanaa inni dalagee hin danda'u. Hin dadhabe. Anuu alattuyyuu garuma cabxeen haa yaatu jedheetuma dalagoodha. Wallahi nyaadhee dhugeetuma fixu'e. Kaza akkasii. Amma nu mi'eessaa nyaadhati buna sin dhuyne sinuu rifatuu dhooltanii ta dhugaa keessa. Allahu akbar. Maali sila deemna hoyyoo kolfaa taphatti jirra. Amma kun kolfaa taphatti nu seensiste yaa rabbi anaa guddamtee kararra deemtu akkana nan dalagdi yoo lachuu isinillee as ta'e jettee kennaatuman. Micattii tana guddisaadha. Micattii tana laayikii godhaa. Sheerii jedhan san godhaa. Sheerii naa godhaa bitnaa. Aamu jechuun ila kun asumattuu fakkeenya tokko ni fudhattani. Maali? Hammeen nani dalage hoo jette afaan lamaa midhaan hin nyaanne natti fakkaata garuu isin warri Lama laaltan kan- meeqa nyaatte meeqa nyaatte akkuma isin nyaatte san sheerii godhaa. Lama bichaa nyaadhe lama bichaa sheer naan godhina. Obboleeyyan Dachatti godhaa. hordoftoota kiyyame maatii keessan ijoolleen amma hiriyoota qabdanii maatii qabdanii san sanitti sheer naa godha akkasuma isaanillee haati Bilaalillee jechuudha isuma dhugaa. Mee dura isin dhoysuuf kaameraa amma isinitti ayyisiisina. Badaa shiroon tenne wayii mul'atti ree haa mul'attu Haa mul'attu, Isin shiroon jechuun amma hojjedha. Isinii jechan hojjenne gaafa isinii maal waan cabe cabe waan gaarii hojjedha gaafa amma asitti isin waan. Durumaan shiromarraa kaanee guddannee. Kazaa haati Bilaalillee hin beektan eenyuun yoo jettan obboleettii teennaa ta harka ofii kanaan ila akkanatti an dirama san akka isaan itti dira wayi beeka. Meeshaa Callee ila akkatti isin duratti meeshaa aadaa isin duratti kinoo aga fedhan isin duratti darbanillee hin jiine irrallee harkisanii feetan dhiitanii jettan san hojjetanii warroonni meeshaa aadaa ajajattan isaanirraan nu ajajadha. Anillee homaa anaaf isaan homa takka wal jalaan dhoysinu waa birri meeshaan irratti isin qabadhee isinitti hin himu isaanillee hin beekan isinillee muraasni keessan hin beeytan qorillee meeshaa isaanii immoo isin dura hin beeytan ammallee warroonni meeshaa aadaa ajajachuu barbaaddan qorii xuunxoo barree siinkee fal'aana homaa waan silaa meeshaa aadaati jedhame harki isaanii wanni hin beeyne hin jiru haraa isaan social media kanattis qabee fidanillee maaliif fiduu dhabe haga ammaatitti YouTubeiin kiyya kun illee gallaafe nama immoo fidanii namni ani wallahi obboleeyyan kiyya haga gaafa jechuu YouTubeiin kiyya naa kafaluuti hirriban argan sanuu waggaa tokko itti dalage biyya alaatitti asiin dalagaa arabaa asiin immoo kan kana jechuun amma isaan illee hin futunan ani immoo hordoftoonni kiyya akka duraanitti irraa dadhabbinna qaban laafinna qabaniif haga ammaa isaan YouTubeii kanatti as fiduu dide jechuudha. Mee YouTube viidiyoo kana share godha like godha isaan illee gara YouTubeii kana haa dhufanii. Anuu jidduu teessanii bahee ofii isaaniitti jechuun beeksifatanii maali callee wal keessa duruu danda'anii YouTubeii viidiyoo YouTubeii irratti dalaguun immoo homaa nama hin dhibu garuu rabbiin waan namaa laaffise dalagan yoonin isin jechuudha obboleeyyan kiyya wallaahi yoo isin nuu rabbi isinii kana laaffisee share gootanii viewun isaa bareeda ta'e wajjiinuun dhufna isaan illee chaanaala banee fi harkuma kiyyaan bannee wajjuma nanaaf isaanuyyuu likeii shareii gootanii fi subscribeii gootanii mana herreegaa keessa galchitanii isaan lakkoofsa ofii achirra maxxansanii mataa isaaniitti irraa ajajattan anuu jidduu teessanii bahee jechuudha. Matama inshaallah kanaafuyyuu viidiyoo kana share godha namni haati Bilaal YouTube haa banattu jettanillee as jalatti naa barreessaa isiniin jedha. Taaniyaadha viidiyoo dhiifamaarra akkana isin godhu fi miti kunoo nadhaa kaame. Irraa hafisiin jedha inshaallah. Ati baates ba'uu baattes aamuu firii familyn of miiti malee nama miiti wallaahi haqatti dhibbarraa dhibbatti isiniin jedha. Maaliif ilma namaati numaruu jechuudha. Fi of miiti malee nama hin miitu. Ani isiin baate bayuu baatte wallaahi billaahi ani gara kiyyaan jechuudha isiin miidhamtuudha. Waanuma meeshaa kamiyyuu haa dalaydu meeshaa kamiyyuu haa namaaf dalaysiistu. Keessa taree akka biyya keenyatti jechuudha bara dhibbarraa dhibbatti irratti qabatanii wanti isaan dalagan wanna wallahi rabbiin jaalanne wanta akka haraamatitti waan abbaan hin qabne irratti qabatanii akkasitti duniyaa godhatan. Sun haraama sun eenyummaan fiyyuu rabbiin hin eeyyamini isii tana immoo lakki miidhamte jedhee namni immoo isii ilaalu yoo jiraatu taate keessa haa percentii hagama gataate ani hin beeku. Innaa wanni isirraa shakkii ana mala isin jiraattee isin haa baatu anaaf isin wanni jennu tokko inuu hin jiru hangara kiyyaas mattuyyuu isiniin jedha garuu eeyyeti wanti gillii gillii hin deemne hoo jenne sunillee rakkoo hin qabu. Inshaallah. Akkasitti inshaallah isin dhibbarraa dhibbatti amanaa isiniin jedha na bira jira wal bira jirra wallaahi isinillee na bira jiraattes munii takka haraam irratti wallaahi billaa meeshaan isin na biraa baaftee abdii biraan deemtu garuu yoo isin deeni waan irratti taati taaksii kafaltii achi gadoo dhuftu taaksiin galchiti gaariin galchiti gatii gaarii isaa wallaahi ani hin kafalu. Maaliif obboleeyyummaan taa biraati ka meeshaa ka biraati. Wanti ani yookaan isii ilaalu isiin na bira dhufti mee waan ilma daa'ima keetii yoo jedheen sun dhimma kiyya jechuudha waa'ee kiyyaati sun mee wanti kiyya keessaa baaseeti malee meeshaa san guyyaa fedhattu hoodhu gaarii kafaladhu hin jedhuudha. Maaliif indee hisaabni dura dhume hisaaba dura fixxee eega baafteen booda ani immoo amma hisaaba kana keessaas baasee dhufan hin jedhu. Maaliif ree silaa sa'atii kanatti eenyu barte abbaan meeshaa qabdi. Kanaaf isiniin jedha miidhamni haga kana gayaa. Isiin na bira jiraatte fi miti yoo milkiyaamaa deemti dubbiin kun. Amma kuna dhugaafa. Innaa inshaallah afwaanii Midhaan fixe. Isiin tana ammoo sirriitti wallaahi jaaladha rabbi isin haa jaalatu inshaallah. Isii tana maatii godhadha wallaahi ani isii jaalachuun na jaalachuudha inshaallah rabbi isin haa jaalatu. Wali. Egaa hordoftoota teenna haati Bilaalchawu jedhanii asumaan kinoo gabbu'anii nyaataa dhugaa jiranii dhiifama ta dura nyaadhe san illee irra deddeebi'ee dhiifama jedha bada. Amshir kunuuti wallaahi subhaan jira beeka jetti amasi. Gowwaa gamoon argisiisin ziyaareen bahu. Yeroo maal banamma uumama waaqa uumama waan guddaa wayii balleessanaaf fakkaata. Kanaafiyyuu nagaan nuu tura. Viidiyoo keenya immoo obboleeyyan kiyya prankii dhugaa sanillee amma achi jechuun gaafa amma achi irratti dalaga nyaadhee dhuguu bichaadha. Nyaadhee dhugee hin kaatan hiree haadha biliyoo galuu leddan hiree sa'aatiin galgala jedha. Amma karraan mootuu kun akka takka. Akkasii. Chaawutti gara rabbii keessanaa turaa isiniin jedha. Obboleettii tootaniin qabaachuudhaaf gammaduu, ati waan goomtu sittiin sabbare awwaa hedduu.